dubbiin kan kee kan bara dhufu maali mee akkamitti qophoofte barachuudha? Barachuuf qalamas daftaras yuuniformis waan ittiin barachuu waan ittiin baradhu mara qopheessan qophaa'een jira. Tole mee hawwi fedhe karoorri kee maali karoorri kee bara 2014 kanatti karoorri kan kee maal fakkaatamee hawwii fi karoorri ati qabdu maali? Karoorri kiyya qabxii gaarii barumsaan cimee galiin barumsaan cimee barattuu cimtuu ta'uu qabaa jedheera. Yaadda. Si irra si haa oolchu jenna. Galatooma. Mee maqaa keetii fi mana barumsaa kam barachaa akka turte? Misraa Huseen Fajjoo mana barumsa Gaaddisa Cilaaloo. Amma kutaa meeqa? Mee maqaa keetii fi amma immoo bara darbe kutaa meeqa barachaa akka turte? Bara darbe kutaa meeqa akka barachaa turte? Maqaa kee tirraa naa ka'e mee maqaan kee eenyu? Abdullaziz Nageessooti. Kutaa meeqa barachaa turte bara darbe? Tokko. Bara na'o? Laa. Lama amma galmooftee ba'aa jirtaa? Mee akkamitti karoora qabatte mee karoorri kee maali bara dhufu? Daftara bitadhee. Qalama bitadhee. Akkamitti qo'attee qabxii gaarii fiduuf karoorfatteerta? Uffata illee bitadhee. Qophoofteerta? Jabaadhu galatoo. Mee maqaa keetii fi kutaa meeqa akka barachaa turte? Mana barumsa kam akka turte? Maqaan kiyya Aanuu Mohaammadiin jedhama. Kanan barachaa ture mana barnoota Gaaddisa Cilaalooti. Kutaa meeqaffa barachaa turte? Kutaa 8 qormaata naannoo fudhannee qormaata eeggachaa jirra jechuudha. Deebii isaa eeggataa turte? Tole mee bara darbee haala kamiin xumurtan barnoota kutaa 8? Barnoota kutaa 8ffaa haala gaariidhaan xumurree qo'achaatis turree barnoota dabalataatis barachaa turree akkasitti qormaata fudhanneerra. Barnoota aadaa gadaa barnoota sirna gadaa barattanii turtan? Barnoota sirna gadaa barachaa turre. Mee maalfaa mee mata dureewwan kam kam fa'a hubattan bara darbe? Waa'ee gadaa jechuun maal akka ta'e waa'ee yuubaa waa'ee kanneen baranne mata dureewwan baay'eetu jira. Ammammoo ganna maal hojjataa turtan? Ganna barnoota dabalataa garagaraa barachaa fi kitaabolee garagaraa dubbisaa turre akkasitti ganna kana dabarsinee jirra. Tole mee karoorri kee gara fuulduraa kan bara 2014 kun maal fakkaata? Kutaa 9tti haala barnoota illeen haa ta'u karoorri kee maal? Karoorri kan koo kan bara 2014 gara kutaa 9tti waan deemuuf kutaa 9ffaatti qabxii koo fooyyessee gara 1ffaa ba'eetiin jechuu barbaada. Isinis galatooma. Kaayyoo kee immoo amma afurti maal akka yaaddu akka eessatti galmaa'u qabdu qabxiinis wal qabachuun akkasitti. Mee maqaa keetii fi mana barumsa kam akka barachaa turte? Kutaa meeqa akka barachaa turte? Duraan dursee maqaan koo Abdusalaam Muktar jedhama. Kan hin baradhu mana barumsa Gaaddisa Cilaaloo sadarkaa 1ffaa kutaa 8ffaa barachaa ture. Qormaata fudhattan? Qorumsa biyyoolessa naannoo fudhanneerra. Wayi deebi'e? Hin deebine. Eegaa jirtu? Eeyyan. Tole mee har'a kana durallee Gaambee irratti hirmaattee hirmaannaa guddaa qabdanii mee ganna keessa akkam turte? Maalirra turte boqonnaa ganna? Ganna keessa qo'annaarra turre. Barumsa dabalataa kanneen akka barumsa gannaa samarii barachaa turre. Akkasumas afaan ingiliffaa laanguujii barachaa turre. Bifa isaaniin qo'annaadhaan dabarsinee ganna kana jechuudha. Mee bara darbe meeqaffaa baateeyyuu 7-8tti qabxii gaarii qabdaa jechan dhagaye? Bara darbe kutaa 7ttis 1ffaa kutaa 8ffaatti illee 1ffaadhaan bahe. Tole karoorri kan kee kutaa 9ffaa hoo maal fakkaata? Kutaa 9ffaatti kana caala cimee qabxii guddaadhaan mana bultii addaa seenuun barbaada. Achittis qabxii guddaadhaan galmeessisuun barbaada 1ffaa. Mana barumsa Waldaa Misooma Oromiyaa bultii addaa galuu feeta? Yan odaa geessisuu kana daama. Achi galuu barbaada? Hawwiin kee haa milkaa'u. Mee warra kaaniif hoo maal dhaamta? Barattoota kaaniif maal dhaamta? Bara 2014 kana baga isiniin ga'ee jedhiiti maal dhaamta? Duraan dursee bara 2014 baga isiniin ga'ee jechaatan barri 2014 kana qophii sammuutiidhaan akka itti ce'an barbaada. Jalqaba irratti namni tokko waan tokko raawwachuudhaaf qophii sammuu barbaachisa waan ta'eedhaafidha.
Tikopaita. Eyan. Ulfat ugalato. Eshi galato. Makanki ya Zaiba Jamal Jedama, mana barumsa gadisa jalalora, baratu kutasa deta fa ture, amma motu yu kara kutasa galafati tar dar buf demna, kormata nanu kormata nijra, devi sa egecha jira jatura. Aye kormanu cia ega jirtu? Eyan. Tole me bara darbi akam ture barnun? Barnun ni baye bareda ture, hata uti corona ni sene ture garu, bersiso ta Kenya baye galati fechum barbada, yaro saati murasak amnukesa ti garu yudak ikam baye murasa turte, akasumas yaro fritane sanitti nu amani nu cunat abbatani barnota dabalata allin barsisa turani halu magari dan qormata kana gegesine baratota hiriyota kiyasta e baratota mana barumsa gaddisa cilalo kiyasa jiran kuta sadde tafatura mara tuyu tokota ne wajin qormata mne baratota stanan akkanam takati nu kufeni nu bra nafne tane qwanne qorumsa le hara gari dan qoramne jiraje chuda devin kenya le waye bareda katau abdi gudda qawa tole me bagasininge jedi me dami yota keti fi yolle sinda wacha jiran ashi baratota mana barumsa gaddisa cilalo akkasumas mana barnota nanno hundara jiranif kanin akakiya baratota kuta sadde tafaturan baga rabbini woqabra bagetti nugahe jendani akkasumas carran kesan carra bareda akkasinif tau hawi gudda qaba akkasumas barnota kuta saglaffati senuf demna barnonni kun afan nufarada afan ingilifati barnota kanemmotu yu itticimne akka barannu abdi gutu qabna yero ganna kanatti barnota dabalata baracha turre akkasumas samari afan barnota afan ingilifale dabalata barata turre kananimmotu yu abdi gutu qaba jechuda karorikiya durs fumak yeranka yo of jijire da kan matis kiye jijire biye kiye le jijuru dandau samuk ye haromse matin kiye le natti akabonanif akasumas ofik ya qofo sontane akumagu ya harda harka qayille yi gargaretti anis barad ibaka gudda gahe nama harka qalle yi marayu hanga humnak yandande gargarum barbada tole makaketi fi manabarum sabrattu es akajiratu siti chibotola Makan kia micu kamal jadama mani barum saki ya sadar kato kofa silingo kuta shanafa gara kuta jafa darbeti njira ganda njira dudamotu ganda kudan jadama walalo kia le obi engame Ayye maal kabatir wa uftime Walalo obi engame Ayye obi engame saganta ijole adama rakate aash laga jete era ke sabate ita yande bite asalla kan ufte anadu fugame saganta ijole baganagan ufte anadu fugame saganta ijole baganagan ufte asalla badatu hada atleto ta kanani fdarartu hada garren gudda cilal of galama hada lagen gudda qulum saf katara hada gota wani talenji sodiga tanadi gamada anadu fugame saganta ijole baganagan ufte Nulle sisi macu fawata fabbotin walintawun ufne anadufu gamme saganta jolle baganagan ufte. Asallan jalala dawat dayo marah biya shanan siko wachalef bullala biya wajif jawi. Bukitu jalala anadufu gamme saganta jolle. Kope saf berresa kan walalo tana animichu kamal magako nabara. Hordofton nigamme kan saganta kana horabula chaya gaya bara marah. Horabula chaya gaya bara marah. Nudalon ni kube bikiltu hadam nu buura misoma ofsan na chakasu feddu galatoma. Buura misoma ofsan na chakasu feddu galatoma. Obi engame anadufu simanna kan ketif abban gada bay hati sinke dufte obi engame ya madda jalala enu masiba se sif maqa kana game jachu maqa sirna gada jalala sif qaba oromos ni mara obi engame simbirtu gana ma sanbata fdilbata si e gayo mara obi engame ya madda jalala roba stage ama qorlen sodatu mana nama mara barraq an kan aitu hawi dan si e ga torbe mara gana ma nafkotu hinafin adara gana ma nafkotu hinafin adara game sirna gada buharti jalala sena ke barsisi oromo tamara godino ta oromo mara nanai sena ke barsisi hunda walingai godino ta oromo mara nanai sena ke barsisi hunda walingai
walaloo kiyyallee kanumaan xumuraa oromoon ni martuu jedha horaa bulaa maqaa koo nabaruuf kan nagaafatan asallaa jaalala keessattiin dhaladhe michuu oromooti arsittiin guddadhe michuu oromooti arsittiin guddadhe waan dhaggeeffataniif galatooma. Akkam jirtu daawwattoota qophii keenya aadaa gadaa akkasumas immoo warra mana keessan teettanii nu daawwataa jirtan har'a kan argamnu magaalaa Asallaa ganda Cilaaloo keessatti argamna. Asitti kan argamnu mana harka qalleeyyii deettuu takka ijaaruudhaaf asitti kan argaman gumiin hawwisoo magaalaa Asallaa akkasumas waajjira aadaa fi turizimii magaalaa Asallaa waliin ta'anii abbootiin gadaatii fi haadholiin siiqqee mana kana irraa ijaaranii fooyyessuudhaaf asitti argamu. Asumaanuu ijoolleka akka aadaa keennatitti akka aadaa duudhaa aadaa fi seenaa uummata Oromootitti abbootiin gadaa fi haadholiin siiqqee booda waan isinii dabalan qabu gorsas waan isinii edan qabu aadaan keenna aadaan wal gargaarsaa keessaa inni tokko mana walii ijaaruu tola ooltummaa keessaa immoo aadaa gadaa keessatti kan argamu keessaa inni tokko tola ooltummaa mana walii ijaaruu kan rakkate kan nyaata hin qabne waan nyaataa kennuu fi uffata uwwisu baasii mana barnootaa danda'anii ijoollee barsiisu mana dadhabaa harka qalleeyyii irraa fooyyessanii mana jigaa jiru kana irraa fooyyessanii ijaaruudha. Asitti argamna jechuudha. Haati manaa Alamii Bosonaatis na bira jirti. Sittan deebame. Amma Qanafaa Ciisaa jirti. Mana isiin immoo harka qalleetti waan taateef mana akkanatti dulloome kana keessaa jiraachuun qabdu irraa fooyyessina jedhanii waajjirri aadaa fi turizimii abbootii gadaatii fi haadholii siiqqee waliin ta'anii gumii hawwisoo wajjin ta'anii waan kana fooyyessuuf asitti argamu. Mee maqaa keetii fi? Maqaan kiyya Alamii Bosonaan jedhama. Kabajamtoota warroonni asitti qophooftanii waajjira bulchiinsa magaalaa Asallaa akkasumas deebisee waajjira bulchiinsa ganda Cilaaloo akkasumas deebisee kabajamtoota waajjira aadaa fi turizimii irraa qarqaarsa naa godhuudhaaf rakkattuu magaalaa Asallaa kan jedhamtu rakkata qarqaaruu qabna jechuudhaan asitti argamu isaaniitiif baay'ee galata isin galcha. Galatooma isiniin jedha. Ulfaadha daraaraa isiniin jedha. Gammachuu akkamtu sitti dhagahama? Hundatti dhagahama. Isin asitti hundooftanii mul'achuu keessanii fi osoo na qarqaarus baattanii gammachuun guddaan koo natti dhagahama. Chaanaliin OBN gaammee sibiratti argama. Qophii ijoollee irratti waan aadaaf seenaa waan aadaa gadaa hojjeta. Isinillee nama si ilaaluu fi haati siiqee fi abbootiin gadaa waajjira aadaa fi turizimii waliin ta'anii kun amma sibiratti argamu. Gammachuu guddatti na dhagahama. Galatooma isiniin jedha. Isinis warri ijoollee taatanis haaluma kanaan jireenya boruutiifis rakkataa boruutiifis ijoolleenis akkuma maanguddoonni kennaa fi abbootii siinqeetii fi abbootiin gadaa asitti argamanii rabbi isinii haa deebisu. Galatooma isiniin jedha. Asii argamuu keessaniif hundi keessanuu galata guddaa qabdan. Ayyee atillee ulfaadhu mana nagaa manni kormaata bultii siif haa ta'u ka itti waartan ka itti dagaagdan rabbi isiniif haa godhu. Aamiin. Amma maqaan keenya ilaalaa kaamee waajjirri aadaa fi turizimii gumii abbootii gadaatii fi haadholii siiqqee waliin ta'anii hawwisoo hojjetanii waajjirri bulchiinsa ganda Cilaaloo magaalaa Asallaatti argaman mana kana fooyyessuuf asitti argamu. Kun aadaa fudhatama qabu aadaa gaariidha jabaadha jennaani abbootiin gadaatiif haadholiin siiqqee immoo wanti kun kaayyoo guddaa akka ta'ee fi aadaa gadaa keessatti waan bu'aa qabu ta'uu isaa irra deebanii nuu ibsu. Ulfaadhaa barri barana
bara naga akisinif ta hawina ulfada me san qofat nadifne wajirot addadat nalabar sudan gargar sagodafi ijarafi kakannin dandene kamin dandene yachura kake akasmas bulchins dimar barto tabdai maniti nadabarsu erga sibod bulchinsa ada bulchinsa magala ada turizimi tin nadabarsu isanis dufani dawatani darasu go dufani dawatani hin argan ergar gani boda bayeri fatani gargaru qamna yeden ade zenaba akasmas ade ganno baye galata gudda isanif ken ulfada machu bara bara dinna bara daga ginna barana gahanu fatau akasmasi motumma ke nakanas motumma naganu fagodu barakana baye duaye tinu kadan gammachi sa bara harawa kana bara gammachu nu watau galatau masinin jada jasan karabiti fat kanasi bakanga u fagam sinit fudate wan kana bakanga u baye lenu tin fudanne arke kallayin baye heddutu jira heddu jiran keessa mooyyu isi akka gandaatitti gandi calalee dhiyeesse. Ka gandi calalee dhiyeesse san nullee olaalluummoo ugumatti rakkattuu ta'u aara daa'immanii ta'uuf manni kun kufuuf irratti kufuuf kan qophaa'e ta'uu nutti mul'ise. Kanaaf manni kun yoo kufe mooyyu addan kufu daa'immanii irra kufa lubbuu namaa balleessuu danda'a. Osoo lubbuu namaa balleessineen duratti nama kana lubbuu isaaniillee baraaruu qabaanna. Jiruu isaanii qabu duraa qofa osoo hin ta'in har'aa dhaqqabnee lubbuu baraaruu qabaanna waan jedhuuf. Yeroo otoo ittiin fudhatan hojii kana keessa galle jechuudha waajjira aadaa fi turizimiitiif bulchiinsa ganda calaala waliin ta'uun. Ayyee ulfaadha mee asumaanu ijoollee Oromoo kan isin daawwataa jedhaniin baga ganna bacaqqii baatanii booqaa birraa geettan akka nuu jettaniin barbaanna. Egaa dhaamsi bira haarawaa. Sagantaa keenya kana irratti amma bal'inaan itti deemna jenneeti yaadaa jirra. Ammallee as dhaabbanneetiin immoo iyyuu dabarsuun rakkoo akka qabu miti. Duraan dursine bara kana nagahaan xumurree bara haarawaatti ce'uuf guyyaa muraasatu nu hafee jechuudha. Geennee jirra. Amma waan geenneef bara haarawa kana ijoolleen Itoophiyaa marti ijoolleen Oromoo marti. Baga nagahan bara haarawatti ceetanii barri haaroofni immoo ka dagaaginaa ka badhaadhinaa isiniif haa ta'u jechuun hin barbaada. Haadha siinqee biratti argamna mee maqaa keessanii? Ashawaaree jedhama. Ani harka qal'eeyyiin tuni deettuudha qanafaadha. Isii jajjabeessuuf isii gargaaruuf asitti argamna. Aadaan kuni aadaa Oromooti. Oromoon keenya akkanumatti wal gargaara. Dhaltii walii dabarsuudhaan nyaata walii nyaachuudhaan kadhaltii dhabe dhaltii dabarsuudhaan ilma walii guddisuudhaaf harma hoosisuudhaan guddifannaa kenna ilma rakkattu fuunee ofitti fuunee guddifachaa kenna guddifatuudhaan seeruma kenna ka Oromoo sanii amma isiin qanafaadha kabajaa mucayyoon tun qanafaadha yaa'ee nutti himnaan qanafaa san bira geennee eebballee kenninee fi mana kanallee ijaarraaf jennee asitti argamna. Ayyeemee eebbisaa kan? Eebbifee jirra rabbiin qanafaan qanafaa haa waamu jenneeni qanafaan qanafaa haa waamu daa'imni isii suni haa guddattu jennaani kottu daa'ima kottu akkaree fudhu fudhu kottu. Horiin ollaa deettu yoo jiraate laga hin ba'u yoo deettu yoo gumaachin laga hin ba'u loon laga hin ba'u jettee Oromoon kaleessa. Saniif amma dubartittii tana namni mana dubartii deettuu seeni harka qullaa biraa hin ba'u. Isii yookiin gumaata san qabatanii oduu akkana beekne gumaata san qabanneetiin hin dhufna. Nuhiti amma dingata dhageenye gumaata san waan tasa dhufnee fi gumaata barbaachisaa gumaanni isii kuni kun harka qullaa biraa hin baanu gumaata isiiti jechuu fi kuni gumaata. Uumaa Oromtichaati. Uumaa Oromoo kaleessa qabdu waan kaleessa qabnu. Achirraan immoo iyyuu Oromoon. Abbaa tokko miti. Oromoon kuni kasaba tokko bichaatii miti. Oromoon hunda isaatu ammataadha. Oromoon ammataadha. Sabaaf sabalammii ammata. Oromoon
ebalu ka ekiyan hinjiru asa ansan hinjiru acha ansan hinjiru marti isatu yo sablamin biralle olla ke jirati akkum oromtichati tifurata yo himmo yu namni biralle olla ke tetirakati akkuma ke tetifurata akkuma ke tetitigargarta qoti yo yo hinqabatin qoti yo kenitafi yo lalti tokko qaba lama qabate tokko kenitafi yo lama sadi qabate silayu muluma dabare kenitafi akasitti holin akasitti horitin turi oromot akasitti holgargar oromot amma qanaf ji qanafan isi qanafa jidal qanafa jira jitu tana mal godani dadab dif dubartin dubartin dadaf def muddi yo karanama tokko daiti yo olla tokko ti senti dadamudani himudamti malifi qanafan isi jidadaka haga ji ajahatitti qanafan jida hin qanafamti hin himudamti kanafi ollatti yogi ti dufanille yo bira gahanille kabaja qabdi bira hin tarani hin dubbisani hin dayhani yo karamanatti karamarratti namatti dufte bira hin tarani fundura isi hin tarani nama fundura tartimale labatani tinin isi dabarsan uma ambati uma urumtichati kale sawan akkanattu jira kana wan kana qabdi tuni amma bira taru hin qabdi gumata kana himmo sinum tu akka gargarta isi barba gumata bar ulfada baye garida duran durse bar harawati sen undura akka ada oromotitti oromon ada gudda qaba ada gudda qabu kana keessa nama rakkata harka qalleeyyi tokko in gargaara nutis bar harawaati seenun dura mucayyo alam jedhamtu tana waala masadi illalle worro harka qalleeyyi magaala keenna keessa jiran keessa kan waajjirra adaaf turizimii gargaaruu qabu eenyu kan jedhu laalle ganda wajjinis dubbanne warra dhimma dubartii waliinis dubbanne mucayyo tana ta'uu kan laalle maaliifi mucayyoon tun deettuudha deettu keessaayyuu qanafaadha ijoollee sadii qabdi ijoollee isiin qabdu kanaafis tokkoffaa sagantaan amma darbaa jiru kun sagantaa gaammeeti sagantaa gaammee irratti mucayyoon tun sirri mudhattee ijoolleen akka isii irra rakkattuun jiran kun hawaasni keenna wal gargaaruu akka qabaatu hawaasni biyyattii kana keessa jiru hawaasa aadaa gaarii qabu hawaasa rakkataadha hirphee mana itti ijaaree waa hunda gochuufii danda'u kanaafi dursa nuti mucayyoo kan abbummaadhaan ammas ofi fudhanneerra ammas kana qofa osoo hin ta'in dallaa ishiillee ganaa ijaarraaf ganaa isiif dallaa taanaaf harka qalleettiidha ganaa mana kana qofa osoo hin ta'in dallaallee hin ijaarraafi bulchiinsi magaalaallee akkuma argaa jirtan hojiin dhaabbataa jira karaa adda addaatiin hojiin dhaabbanne mucayyoon tun ummata kana qabdi hawaasa kana qabdi nu qabdi nama biroon qabdu akka aadaa keessattuu nu hujii tajaajila lammummaa keessatti hujiin tajaajila lammummaa jechuun ummanni oromoo aadaa seenaa duudhaa guddaa qabu tokko keessa aadaa wal gargaaruutu walii hirphuutu oromoon bayeen kadhatu kaadhaama oromoon bayee kadhatu kun oromoon bayeen kadhatu rakkatuuyyuu walii hirpha wal gargaara malee ijoolleenis kana beekuu qabdan iddoo barattanitti mana barnootaa keessatti nama qalama hin qabne qalama bituu nama daftara hin qabne daftara bituu nama waan qabne maatii keessan mariisistanii maatii keessan waliin taatanii wal qarqaaruudha aadaan biyyattii kana keessa jiru aadaa boonsaa waan qabnuuf nutis ofafoodhaafis abbootiin gadaas aawwoleen siinqees miseensa osoo hojjataan seektara keennaa taane mucayyoo tana qofa osoo hin ta'in akka magaalaa keennaatti harka qalleeyyii hunda biraayyuu dhaabbanne deeggaruudhaaf abdii guddaa qabna. Tole mee fuulduratti hoo haala kamiin itti fufa deeggarsisii kun amma laallan abbaa warrallee yeroo bira hin jirani mee akkamitti haala kamiitti fufa jettani. Fuulduraaf ammaaf duraan dursine kun akkuma argaa jirtan kun manni siin keessa jiraa jirtu kun hadha odoo rooba guddaa roobe inumaa maal jedhaa ture dura taa'an ganda gaafa halkanii rooba guddaa roobu mucayyoo sanitti edana jiginnaan jedhee yaadaa ture. Orgahoo kaleessa nu dhufneeti manni kun nuuf kennameef nu bira dhaabbata maaliifi yaaddoo bulchiinsa gandaallee ta'ee jira jechuudha akkuma amma yaaddoo bulchiinsa gandaa ta'e san immoo yaaddoo amma aadaaf turiizimii abbootii gadaa hawwalee siinqee hojjataa aadaaf turiizimii miseensa hawusoos ta'ee jira jechuudha kanaafi nutis akkanuma onnoo jechuu osoo hin ta'in gadi qabnee waan isii deeggaruu qaban akkuma argaa jirtan kun gumaataan jalqabnee jirra gumaatni kun kan itti fufu malee kan irraa dhaabbatu miti kana qofa osoo hin ta'in iddoo kana amma yoo ijaarru gara gabaatti tachisiisineeti carraa hujii wayii
waano iyo akko jechuu dandeetu dinnichaa gurguruu akka dandeetu shonkoora gurguruu akka dandeetu shunkurtii gurguruu akka dandeetu eddoon kun eddoo daldaalaati waan tokko tokko akka irratti hojjechuu dandeetu mana kana ammaaf gara qorqoorroo 25 ol ijaarree fi kaawwanis itti babadhisnee dallaallee ijaarree fi eddoo kana eddoo daldaalaas godhatte isiinis harka namaa eeggachuu osoo hin ta'in kabaru nama gargaaruu dandeetu akka taatu abdii guddaa qaba. Horaa bulaa. Hayyee mee isin akka jiraata magaalaa Asallaatittis akka abbootii gadaatittis waan kanarratti ijaartanii fooyyessuuf asitti argamtanii asumaanuu gorsallee ijoollee kennaa jirtanii boodas irra deebiin eebbas ni kennitu gorsas ni kennitu mee amma bana Aadde Alam Basoo kanatti argamna maal jettan asirratti akkamiin haala kamiin jettessaa jirta? Duraan dursee OBN gaammin karaa dheeraa kuttanii laga awwaa ceetanii magaalaa Asallaa bakka amma jirru kanatti nu argamtanii dhimma kanarratti nu argamu kechanii fi guddaa isin galateeffannaa jechaa. Egaa waa'ee mana Alam kana yoo fudhanne ani ganda kanaaf jiraataa ganda kanaati jiraataa ganda kanaas ta'ee koree kennaa manaa keessa nama tokkooni. Gaafa manni kun kennamuuf ta'u ishee micayyoon kun abbooma mana gandi kennee fi seera qabeettii hin turre. Egaa qe'ee ofii hoggaa to'atu bulchaan gandaa iddoo kanatti maaltu sii kennee jechaa dhufte jedhee gaafii itti hoggaa dhiyeessu ishiin nama akkana jirtu maalkii kana fakkaatti gizee odoo ittiin kennin sa'aatii odoo ittiin kennin yogguma isaan rakkoo ishiitii fi haala manni kun itti jirus laalee koree walitti waamee koreedhaa dhiyeessuuf dursee kaffeetanyaa mana kana hin jenne galata guddaa bulchaa keenya obbo Abubakar Amaanotiif galata warra asirratti kun odoonaa kennitaniif baay'ee tokko dansa jedha. Maaliifanis jechuu danda'ee rakkataa akkanaa kana biyya keessa deemee yookaan mandara ofii yookaan ganda ofii bulchu keessa deemee adda baasee qulqulleessee as fidee mormii tokko malee namni tokko oduu fuulduraan dhaabbatin mana kana kenninee fi asumaan immoo mana kana ijaarsa ishii itti fufnee fi nama kana iyyummaa kana keessaa baafna jedhee waliigala koreen mana kanaa dhaabate murteessee erga murteessee booda abbaa qabiyyee ishii godhee karaa akka amma laaltan kanatti gargaarsa kana eenyu wajjin taane gargaarra kan jedhu aadaa fi turizimii. Naannoo kana bakka ammatti agartan kana hundaan iyya kana labsee achiin kan ga'e ammas eenyu ganda kana jechuudha. Galata guddaa waan qabaniif isa kaasuu barbaade. Kanaaf gaa yeroo kana amma asitti dhaabannee tolaallu kana waan Oromoon jedhu abbootiin gadaa hayyooleen siinqee waan baay'ee lafa kaanii jiran Oromoon kaleessa maal waliin godhaa wanne jedhamu san jechuudha. Kana waan jedhu Oromoon kaleessa ala ba'een kadhatu rakkoosaa Oromoota Oromoodhaa fala ofii wal fala ofii wal gargaara. Isa doonna namaa kennuu hin dandeenye nama gargaaruu hin dandeenye. Maal jedhee itti sirba sitti fakkaata isa keessa waan tokko dubbachuun barbaada. Daboos yookaan cina soolee yoo gaagalu iyyeecha gargaaruu kan dandeenye qabee abbaa qabeenyaa tokko hin arrabsa yookaan immoo hin gorsa keecha. Yaa kaakayyuu koo akkoo koo dhaaniin beera maaltu dhaana ati yaa abbaa loonii dhadhaa quyyoo miilaa qotiyyoo ergisaa dhaltii dabarsaadhaa ittiin booniin seera waaqtu caalaa jedheeti jecha kanaan abbaa qabeenyaa san waqqasa Oromoon. Sababni isaatu maaliif isa qotiyyoo hin qabne qotiyyoo kennaaf isa dhaltii hin qabne dhaltii dabarsee ijoollee dhaan guddifadhu jedhaan isa sanyii hin qabne gootaraadhaa baasee kennaaf isa uffata hin qabne uffata itti bita kaleecha akkanatti wal gargaaraa ture Oromoon har'as taanaan aadaa ofiitii fi safuu isaa san waan hin dhiibne egaa ilmaan safuu qabdu ilmaan Oromoo ilmaan abbaa gadaati har'a ganda bulchaa kan jiru waan ta'eef kanaaf rakkataa. Rakkoo akka inni dafeetu irraa dhumu kan immoo rakkoo sun irraa ka'ee akka namaan qixxee jigochuuf halkanii guyyaa tattaafatee kan ogaa jennu kana bichaa miti ammas duubatti qabatee jira karoorra nama hedduu irratti amma hiyyeessa baay'eedhaaf hojjechuuf akka gandaatitti maal akka hojjechuu danda'u obbira darbee immoo dabarsee eenyu kennuu akka danda'u karoora guddaa qabatee jira waan baay'ee harkaa qabu waan hin beekuufan jechuudha. Kanaaf gaa gochi har'a godhame kuni kan nama gammachiisuufi fakkeenya ganda birootiif biyya birootiif kan ta'u hojjaa hojjechuu ganda kanaa. Baay'ee kan galata qabanii fi aadaa turizimiin keenyas immoo waan dhagaye san dhimma isa laalu wajjin wal qabatee haadholii siinqee abbootii gadaas asitti waame dhimmicha kana kunuu akkanatti gargaarsi goonu sun kana fakkaata jedhee har'a asitti nu dhiyeechuu isaatiif galata guddaa kan qaban ta'uu isaati kanaan yaada kennuu barbaade jechuudha. Jiraattee as balba kan dhaabatu nutti hin fakkaanne
isii talatoowwattanii argitanii itti nu yaamuu keessaniif ana gammachuu guddatu na dhagamte. Ani waan akkanaallee seene ture. Atuu guddadhu ati namni to'attee ganda kana keessa hulluuxxee argiteetiin mucayyoo tana baaftee hadha itti nu yaamte kun atuu guddadhu sirra qabne siin qe'ee maal jettan reeganya? Wanni jennu har'allee borullee ijaaraaf mataatiin ija akkanaatiin. Namni kenna kan argu dhufanii to'atanii kan argu isaaniitiif gadaa hulluuqaa jennaan. Har'allee borullee milkaa'aa jennaan. Isaa miti kan isa fakkaatu horrootuun martu akkanumatti mul'adha akkanuma guddadha jennaan. Egaa ijoollee amma immoo barattoonni barataa turanii akkasumas ammoo hiriyoonni. Ijoollee haadha qalleeyyii turani. Gocha abbootiin gadaatii fi haadholiin siiqqee godhan kana waan aadaa kana keessatti jiru kana irraa waan baranne waa irraa barachuu dhufaniiti ilaalanii ijoolleelee narraa. Ijoollee baga geessan. Mee maal irraa barattan waa'ee haadha deettuu tana abbootiin gadaatii fi haadholiin siiqqee waajjira aadaa fi turizimii hojjetanii waa fooyyessuuf mana irraa fooyyessuuf dhufanii kanarraa maal barattu? Baay'ee namatti tola. Abbootiin gadaa akka godhan duudhaa isaanii fi oromummaa isaaniitiin guddachuu barbaanna. Waan gaarii godhaniin illee waan gaarii irraa baranna jechuu barbaada. Ati maal jetta? Mee waan mana sirree irraa diiganii sirreessaa jiru maal jetta kana? Maal irraa baranna? Maal irraa baranna? Abbootii gadaa, haadholii siinqee. Mana gargaluu hedduu kan intala deetti tana mana irra ol qabuuf dhufne. Isinis yoo aannan keessan gargaaruu dhuftan akkamitti ilaalta kana baay'ee waan nama gammachiisu ta'uu isaa ibsine ijoolleedhaaf akkamitti nama gammachiisa? Abbootiin gadaa waan as dhuftee arginiif dasa nu jedhe. Baay'ee nama gammachiisa. Baay'ee na. Abbootiin gadaa fi haadha siinqee mana kana haadha deettuuf ijaaruuf dhufanii itti gammanna. Warri mana keessan teettanii ilaalaa jirtan waa hedduu irraa barattan jenna. Ulfaadha. Gifti eenyu maqaan kee? Rayyuu eenyu? Fuqaadduu Waliyyee. Ayyee mee mana ijaaruuf abbootii gadaa fi haadholii siiqqee wajjin dhufte akkamitti ilaalta? Maal sitti dhagahame? Na gammachiisa. Si gammachiiseera? Ati illee deebitee illee immoo ijoollee tana baga bara haarawaa geettan jettan kan? Jedhiin mee baga booqaa birraatiin isin ga'ee jedhiin ijoollee si daawwatan jedhiin. Hayyee mee baga booqaa birraa geessan jedhi. Baga. Bara 2014. Baga 2014 baga isin ga'e. Bara 2004 isin ga'e. Bara 2014 baga isin ga'e booqaa bacaqee baga nagaan baatan baga odiin geenye isin jedha. Welcome. Mee baga geessan jedhiin asumaanu? Baga geessan baga booqaa birraadhaan isin ga'e. Ayyee mee ijoolleedhaan maal jettaa baga bacaqee gannaa baatanii booqaa birraa geettan jetteeni dhaamsa dabarsiif? Abbootii gadaa haadholii siinqee akka deettuu tana duudhaa gaarii nu barsiisaniif barbaadne. Itti gammanna. Ayyee mee ijoolleen baga geettan jedhiin ka? Baga geettanii. Baga geessin geesse baga isin ga'e. Ingaa. Afur isin ga'e. Baga geettan jettan? Baga geettanii. Maal sitti dhagahame mana sirreessuu jiran kana? Rabbi mana kanaa sirreessuuf jenna. Haadha deettulleen daa'imni kee haa guddatu. Barri bara nagaasii ta'u. Ayyee ulfaadha. Galatooma.
Wagon wala lojir wanjolen agisif tujir isa durse nte dilla ijarra rahafa ifate wayne dagai gadan dagai gadamujin dagai e waqa umama waqa tokkocha kamana ngodan ne kahoman sudan e waqa ardi isa male dirirse waqa sami utuba male dabe waqa gada shanani waqa ganya shanani waqa bokku shanani waqa awa shanani waqa halange shanani sikadanna nu dagai nu awadu bitima karatti bulchi dalti fonatti bulchi qutiyo qambaratti bulchi ganya tiribatti bulchi e arreda daretti bulchi ya abata koratti bulchi jarsanu kesa bulchi jartinu kesa bulchi diqanu guddisi guddanu dubbisi e wonti arra holge nefaye gaameefti fasigitti holgeenne abbo gaamee tana gaamee bakkee geettu rabbi nuu haa taasisu ee daa'imman tana daa'imman guddattee bakkee geettu rabbi nuu haa taasisu ee guddattee horra himmooyyuu boru waan nu arra jennu kana isaanillee jedhan rabbi haa taasisu rabbi haa guddisu ee gaameen kun gaamee himmooyyuu diqqaa guddaa gahee biyya mara hol gaheetiniin boru ijoolleen tun himmoo beeytee itti himmoo holiin jala ittiin guddattee bakkee itti geettu rabbi nuu haa taasisu rabbi fiixa nuu haa baasu oromoo biifaa tahi biiftuu ganamaa tahi qaraa horaana tahi eebbaa qarsaa tahi dandeettii hurufa tahi egersa goobaa tahi egersa nyaaraa tahi korma gaaraa tahi homuus hin dandahini oromticha biifaa tahi biiftuu ganamaa tahi homuus hin dandahini olma deemi ol guddadhu ijoolleen tun nuu haa guddattu sagantaan kun biyya haa gahu gabakkee maratti nuu haa guddatu nuu guddatee himmoo biyyi marti keennatti haa bulu ijoolleen tun gadaa jalatti nuu haa guddattu ijoollee gadaa jala guddattee gadaa boru nurraa fuutu rabbi nuu haa taasisu ani hagana jedhe rabbi hagana lama haa jedhu toltu hamtu haa hanqattu. Faatee waa inni dhagahe waaqa uumaa waaqa uumamaa waaqa samii utubaa malee dhaabde waaqa dachii dhisaa malee diriirsite waaqa gadaa shananii waaqa odaa shananii waaqa bokkoo shananii waaqa ganyaa shananii waaqa tokkocha kamanaan godaanne ka'umaan sodaanne ka'umee nifanne ka kenneen fixanne si kadhannaa nuuf dhagahe. Dhageetti nuuf hawwaadhu nagaan nu bulchitee nagaan nu oolchi irraa gora nu oolchi dogongora nu oolchi biyya teenna biyya nagaa taasise waan biyya keennaan tole nurraa deebise dhukkuba waraana biyya keenna irraa deebise biyya keenna ta guddattoota mul'attu nuu taasise gaammee kana ijoollee keenna biqiltuu bakka geettu nuu taasise ijoollee aadaan guddattee aadaa ofii qabattee borummooyyuu aadaa kana qabattee biyya kana bulfattu nuu taasise biyya teenna nagaa nuu taasise oromoo waaqatti bulchi. Kadhataa argataa taasise waraana qaqqeesse mana qaqaatitti nu bulche gadabitti nu galche gadaa nu hulluisise dubartii anfalaan bulche jaarsa halangeen bulche qotiyyoo qambaraan bulche farda tiribatti bulche jippoo tuuli tuulaa diinaa deegi oromoo biifaa ta'e biiftuu ganamaa ta'e ejersa gaaraa ta'e korma nyaaraa ta'e ariitu dhaqqabe dheettu jalaa ba'e abaartu balleesse eebbistu barsiise rooba nagaa nu roobe dolool dhooyaase yaa hambaa gadbise. Dachii nuun itichi itittuu nu obaase toltu haa qabattu hamtu haa hanqattu gadaan kuufaaf gabbinna gabbisi waaq. Jamaru na oofalchaa ijaa qalbii irraa naan bisaa gurraachi garaa garbaa tokkichi maqaa dhibbaa waan dhutubaa malee dhaabbate lafti dhisaa malee diriirte waan ciicoo gurraattii waan dhibokkuu gurraachaa waan dhikallachaaf caaccu. Waan salgan booranaa salgan gabraa waan galaan kuraa jiddaa waan bacho garasuu waan saddeettan meettoo waan sadeen adaa waan maccaaf tuulama waan torban barreentu
wan madda walabu wan cafetu ma wan hoda shanani wan kana honduma hum rabbina gan olchana gan wa bulchu dafi saban wa ulchu dugunguran wa ulchu iraguran wa ulchu biyekenya biyenaga ha godu mikanyan ha badu sharanyan ha badu qotata na quf tifata na huru masenni ha dej dejuna ta ruft utiyon qambaratta bulu naltino koletta bulu cholleen koratta bulu tiksen kaletta bulu qottunir fitta bulu oromo gadatta bulu gadanur ha bulu mangistin biyar ha bulu biitille wajin ha bulu robeela faana gau margalolin ha gau alataana guddatu guddan bakke ha gau ijolle kenya rabbi kuno beksisa jira beksise ijolle kenya wallalchisin ulfude gadin debisin kennefi tingabin shome san isharin hede san anin dabe san bukisin ijare san digin gufu jala ha kasu qore jala ha taragu guddin sani bakka gudda ha gau guddin sani bakka gudda ha gau ijollen kenya ijolle ulguddatu amalle rabbi sammu isani sammu gudda ha gau nama addunya bulchu hataan addunya nama falaqa addunyan kales asiburke sirna gada ke sajdasan kan worra mirkane surabbi san hataas nama mirkane surabbi san hataas arramni sani qara hataw gatiti sani go bahataw addi sani lenc hataw lenc omtun dando homtu daiman kenya gambe kanomtun dandain arri jala hakaat dugan isa wajin hakaat hebbi san nama hataw itguta waqa hataw wa noqim nonduma rabbi sani hagut halele din halele din halele gadan qufa gabina gabiswa michu garakuta me qaddarbe yette garakuta jaffat tole me barakana barikun baranaga baramilke kisini to yette irga kanke ijolle obenni gametif jolle romo kisida wacha jeram biye kesef biyalatif irga qabdu dabar sifme ijolle anana dawacha ala fille biye kesetille kana dawacha jiran akakiya kanati cimani walalo kana qopesani kama akakiya ta e kabralle hinjira ka kasif qopesani obien gamif akada barsanif ijolle barasif akada barsanif ergan isanif damu kanuma dalato bagagetan yedin bagagetan baraharawa barakumal mafkudafur bacaki gan bagabatan tole me karorri kanke mal fakkata gar ful duratti hala kamin qotti sadarka bawdafi waras gargara akabitti tortome kayo nan qabu tokofa behe doktoreti dan e bifame nama guddata warbada amma barakanatti mo qotti tokofa baw baratti anu mo gara tumuratti mo hawinke gara ful dura malida doktoreti doktoratu mali filet ani doktora tauf ummatakiya tajajilufi ummatakiya rakura basufi ummatakiya kandunef yaluf ibirra bararu ulfat ugutta galato lumana tu hanan walalo qabayette walalo isimo akkabitnu de city boqa birra kana bagagetan jecha ayana kana sababi fatte walalo le akkumamichu nu de de siajirti haye kami maqake hanan fukadu barata turte chirali mana barnusa urji barad urji akadami kutasa dafa makan ki hanan fukadu jam ayye mal qabatti diatem walalo tole meres walalo walali sagula nafir gisagul raqofa miti afan challe sa walalo ki wai versisa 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 galani ki gudda kam kase kam disa dukana nu bafte fatte nu baste ijolle barad barnusi ga nu jette be kum sanu walalo man raballe site versisa ku galani ki gudda dofman raballe site inde dofman raballe site versisa ku galani ki gudda qonno qanna akage gesinu kallati muliste qonno kono kono kage kesun kallati multiste science fi harega university doctor afi engineer umiste ya versisa ko galani ke gudda kana wanalo kan wala lesse makankiya hanan fukad waliye jama wanna dagetenif galatoma guddo se galati fan tole jabad ta na ta ko fakki kana barakam kafti baradar bimo yo kana kasti gafsan kafte bara darbe yechu basimi ban kuni kana yadi dubba kuni kana kuni mala garsi safakichi kun ababa eh ababo yokan ilili eh eh yakas mal je ama kuni ilili ababo yokan ababo ababo eh ayye ababo birrat eh tole kun ababo birrat kattano kattano adure adure kaste mal dibde kana dibakana enu siba mana bahalu baram baru satin baratimo kama ufi ketiti kama kama ufi kiya tole kuno hark
Akana. Baga kopi arda harawa kopi moyu game jolle kanaratti baga naga duftani baga argamtan asirra an sim moyu isin arma baga moyu gannara gannaro batirra garabirratitti boqa birratitti baga rabbin nagan isin basi asirra an se mana barumsatitti moyu akka mana barumsatitti baga mana barumsalle isini baname gar mana barumsatitti le ogidemtan Tarakes and Egatani, Krakes and Dandi Kes and Egatani, Karamakina Tira Dari, Uragortani, Akademtan. Kanahmo you, Yo Achigetanile, one bar season is in Injeru, one bar season is in Itihimu, Sirriti Akachakaftan. Ofile himo you, Yomanatilegaltan. One Hangavni Kes Sanjeru, one Hatite Sanjetu, one Abanke Sanjeru, one himo you, Mana is in Injeran. Akasuk abdan, lagahuk abdan. Yomana barumsati legaltan, wamana barumsati barrefatan, wamana barumsati argitan, kuachuk abdan, laluk abdan, sirritila lachuk abdan, kuachuk abdan. Debe moyu, wani game, akasuk, laluk abdani, sirritu kuachuk abdan, sirritila luk abdan. Wana banga daja ragawuk abdani, wana tisinke jetu ragawuk abdani, wana tejetu ragawuk abda, wana gavin tejetu ragawuk abda, wani moyu, manabarum satiti, jirumara isatu wan banabarum satiti baratan, sirriti, furatani, galtanitinin, sirriti akasuk abdani, gudan, kana isin gorsin. Irre olanan, holjala dagau, manabarum satitile, yadan dagau, manabarum sale, yadan demu, rafachi sulabu. Hirafachisina, Jabada, mana barumsati tille sirriti baradda, jabadda ti baradda, guddadda, rabbi sinha guddisu. Guddadda, horra boru himmo yu, tun paileti tajette, tun doktora tajette, warra wanamma yaddan kana himmo yu, gaw rabbi sinha taasisu. Horra guddateetini bakke gaw rabbi sinha taasisu. Horra guddateetini himmo yu, hada faballe, gammachisu rabbi sinha taasisu. Warra biyaftaw rabbi sinha taasisu. Warra biyaftaw biyaf himmo yu, taw rabbi sinha taasisu. Emmenille, warra akana himmo yu biyahunda isaatu asalla bicha odo hintain, biyamara holgayetini biyamara himmo yu barsisu rabbi sinha taasisu. Numara himmo yu, rabbi ha gammachisu. Numara rabbi ha gammachisu. Gada gada naga rabbi nuha goru. Gada kufa rabbi nuha goru. Gada naga rabbi nuha goru. Gada motumma rabbi nuha goru. Moti kenna moti kajela rabbi nuha taasisu. Moti kajela rabbi nuha goru. Baratan kenna barsisan kenna le barsisa naga rabbi ha goru. Barsisa ujolle fiyadu ujolle tana fiyadu. Barsisa mati fiyadu. Barsisa mana fiyadu rabbi nuha taasisu. Rabbi tole nuha jeru. Rabbi tole nuha jeru. Toltu. Toltu ha kabattu. Hamtu ha hankattu. Tole ejol baga naga nuftan baga naga wolgen baga asgeten ejol boqa birra ganna tortorera ganna roba ra boqa birra tit rabbi sina bas amin ejol leten amin ejol lewa qaba rabbi sina tasis amin wa qaba tanimi hin dagetanimi hin qwatanimi Wan ada bank esan jero nak getani mi, wan anggap ni esan jero nak getani mi, obbolatin esan wan jero, obbolasi esan wan jero. Karai rayo dem tam namni gudda mang guddon, yo isin jero hit nak getani mi, karai ragor tani dem tani mi, karai ragor adema, ini naga wali naga uma, warabi ya guddis warabi sin hatasis, waragan abi ya guddis uisin, warabi yiti duit gudda warabi sin hatasis, gargar, waramati gargar, warabi amara gargar, warabi sin hatasis. Rabbi akan ajar, gudatda, kabajama, amang guddo kabaja. Ha watin sih ke, botin kata on tiasi olga ni, gorsake sani, biada guyang kung guyake sani, guyaga major ani, asit olga ani, guyang kung guyake sani. Wan kana fudat tani, isini lewar boru biya gors, war jolie gors, jolie amak ajar tu lewar hafetin ajar war akak sani. Lufin, jolie ajar tu isini lewali kabdani barwa akana barane, bar mota akana nuken nani, isini lewaku nur rabaratta, nur raga ajar tani tin gors tani mi. Akas ijol wal gorsa haman hojjatina baddu dubbatina baddu hojjatina wan baddu hojjatina dik agudda kesani wal qabadda ila gande chalalo kan tai bulchin se eddu asinde mana namakre fadde ture barno takiya
kolleejii waggaa tokkoffaa irraa eegalee haga sarkaa dippiloomaa xumurachuun barachuun harka kiyyaa hojjadhee barsiisee xumuruun ijoollee kana guddisuun ergaa akkasi guddisaa ture harki naqalleeyyiidha. Yeroonis hammaataa dhufe koroonaanis hin dhufe bulchiinsi ganda cilaalu onatti du'aaraan jedheen banuma kiree fadheessanitti kazaan fuudheet qarqaarsanaaf godhe. Erga qarqaarsanaaf godhe booda akka tasaa ta'e eddoo kanatti manni gandaa asiin dura irraa jigee jedhanii kaartaa warri ollaa kanatti kireesse sun kaartaa ittiin hojjechiisaa jedhaniin yoo jedhani manni gandaa wayii achirraa jigee ture jedhanii asiin duraa jedhanii gaafatan bulchiinsi ganda cilaalu obbo Abubakar. Kazaan gaafatanii jennaan eenyutu keessa jiraa jennaan anda'uudhaaf baatii takkatu na hafe eenyutu jira jennaan anatu jiraan jedheen amma booda si kan nama si dhaalutu jiraaree simatu keessatti hafaanaan jedhan abdii na jajjabeessu naa kennan. Akkasumas deemanii hogguu hin da'an erga da'ee booda namni hedduu nuu kennaa jedhanii isaanitti deemu dhufan yoo isaanitti deeman hin danda'amu isii keessaa baasee eenyu kennuu qabaa rakkata akkanaa kan qarqaarre eenyu dabarsuu qaba jedhanii naa murteessan. San qofaatti na dhiifne manni jidduu waan taateef akka naaf ijaaramu qarqaarsa akkanaaf godhan bulchiinsa magaalaa Sallaatitti na dabarsan. Akkasumas ergasii booda dhimma dubartootaaf daa'immanii irraa gara waajjira aadaaf turizimiitti dabarsanii weeliin ijaarraa jedhanii naaf fudhatanii akkasitti hin dhiifne har sarkaa isa dhumaatti xumuruudhaaf deeman. Sila kana ta'eef gammachuun guddaa natti dhagahama. Taankiyuu isiniin jedha, galatoomaa jedha, amasigginaalloo isiniin jedha. Hayyeeka amma immoo abbootii gadaatii fi haadholii siiqqee akkasumas waajjirri aadaa fi turizimii na jidduutti nu biratti argamu. Isaantu garanatti illee nuuf deegaarraa booqaa birraa kana sababeeffachuudhaan manni haadha harka qalleeyyii tokkaa akka haaromuuf sagantaa qabatan kanarratti asitti argamu. Kanaaf amma abbootii gadaatii fi haadholii siiqqeetu nuuf hedduu jira. Mee dura gara abbaa gadaa obbo Kamaal Ibrahimitti isin dabarsaa. Isaan abbaa gadaa magaalaa Asallaati. Akkamitti akka waan kanallee qindeessanii waliin ta'anii dhufan gara isaaniitti isin dabarsa. Duraan dursee OBM gaammeen sagantaa har'aa akka bulchiinsa magaalaa Asallaatiitti waajjira aadaa fi turizimii ganda cilaaloo hawwisoo bulchiinsa magaalaa Asallaa jiraattota yookiin magaalaa Asallaa wajjin abbootii gadaa hawwatii siinqee waliin sagantaa harka qalleeyyii gargaaruu har'a nu qopheeffannee adeemsaa jirru kanarratti nu argamuu keessaniif baay'ee galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Sagantaan kun kan qophaa'e akkuma beekamu akkuma biyyaatitti harka qalleeyyii gargaaruun tola ooltummaa babal'isuun akka aadaatitti fudhannee itti deemuu akka qabaannu sagantaa akka biyyaatitti diriire yoo ta'ellee nuti akka magaalaa keenyatti guyyaa har'aa akkuma argitan dubartiin daa'imman sadi qabdu tun manni isiin keessa jiraattu irratti jiguuf gubbaarraan bishaan gadi naqaa girgiddaan isaa cinatti daaqee jira. Daa'imman irratti kufuuf guyyaa eeggata. Rabbumatu agammaa tursiise malee. Kanaaf miidhamtuu tana yookiin harka qalleeyyii tana cinaa dhaabbannee humna qabnu nutis hawaasa keenyas hirmaachifnee gargaaruu qabaanna kaayyoo jedhu kana qindeessummaa waajjira aadaa fi turizimii magaalaa keenyatti ganda cilaaluutiin hojii kana eegallee jirra. Amma kun ijaarsi isaa jalqabamee guyyaa 2-3 keessatti xumuramee mana jiguuf ka'e kana keessa dubartii tana ni baasna jennee abdii godhannee deemaa jirra. Kana keessatti guyyaan har'aa immoo guyyaa gaammee guyyaa ijoollota keenyatti waan ta'eef aadaan Oromoon kaleessa qabu wal gargaarudha. Rakkataa harka qalleeyyii gargaarudha. Nama dhaltii hin qabne dhaltii dabarsee kennuudha. Mana hin qabne mana ijaaree kennuudha. Nama qotiyyoo hin qabne qotiyyoo ittiin qotatu kennuudha. Rakkataa rakkoo baasu nama farda yaabbii hin qabne farda yaabbii kennuudha. Nama geejjiba hin qabne geejjiba kennuudha. Aadaan keenya aadaa akkanaa kana aadaa boonsaa waan qabnuuf aadaa akkanaa kana qabaachuu keenya immoo ijoolleen keenya baratanii aadaa kanaan guddachuu qabaatan jennee waan itti amannuuf ijoollee keenyallee findee dhufne hawaasni keenya aadaa akkanaa aadaa wal gargaarsa qaba. Umrii daa'imummaa kanarraa gaammee irraa jalqabanii aadaa kana barachaa yoo guddatan boru biyya kana warri dhaalu isaan waan ta'eef biyya kanatti warri hafu isaan waan ta'eef dhaloota dhufummaa aadaa kana babal'isaa deemuu waan qabaannuuf
daiman ke nalle gamme ke nalle finne dubne isan ille nu jeddu targamani baaye saganta namatti tolu jechum barbar aye amma boti gada dubisne gara hadulisi ke titti darben jira hadulisi ke mo mal jedwa e mana kanaratti waaye de tu tanaratti mal jedu kajo me maga ke sanira ka ati makan ki ashaware jidama kuni ada wol garse ada oromo ti adan oromo akkan mato wol gargara abba worati hati worra markite o marka kenituf gadin bayet kota namniya tu kota no jinya da jidama wo addanya tan jecha wan gari to kulli addanya tun indan da addanya tani ittiwa man jecha dalti la mo el madde de tun akasi tun cinaki yo jirate si da barsa jechu yo dalti qawachu badde harma anani isini sarma anani ani sarma anani te harma kiya tokko daima isi hosi se jechu hin guddifanna kornye qamna kornye jechun anan kornye tibufne an daima isi obase kiyalle obase jechu adan oromo akkan oromon wol ammata wol gargara manguddo kawaja gadibanit mana dargagesi hajiratu hangafni hojirate man hangawa sent diyana kanyanun idmek yarawan arge sent muwanu makabatama mana soddaki yatitti hangafni kenan dufa kaitte anun dufa kaitte anun dufa akitti diyana kenan galgalanyanna jechuda manatti nyachu ni kunun sa hadadetu ke sent argama jechuda kunun sa namake manguddo ke sent sal manguddo kenna lehin kabanya hin kunun sina addanya mana kanatti gariyo nyata me mana kanatti dikoisi dianni gadi bu anyata walitti debe walitti nyata ma jechuula walitti nyata balti mana kanatti elmame mana kanatti kambu natti bufne kanu dinna jechu wali da barsi amma adde alam biratti argamtu mana si fo yesitani jaru fitti jirtu amma mana si mana de tu tana qana faada amma diyo de te kana dagenne jennan hin garqara humna qamnu mana si le hin ijaraf jenne wan qamnulle ittin birmanne ittin qarqarra jenne daime si sanille jiddu kenne fudanne guddifna jenne ti kadufne amalle hin gargarra amalle qanafa nubratti kabaja qanafan hin deesa kafana fitensa deettu ti yamalo rabbittin sidese jen rabbittin deenna aka guddatu subarbanna me rabbi si ha guddisur si ha guddisu rabbittin sidenne me olkai itte elel akkana itte elel fannanu qanafa siyawam qanafa siyawam kadete si ha urges ka guddatu ha taw kaeda intalawata kaeda ilmota kaeda intala ka abba kabaju kasi kabaju ha ta ko ummata kabaju kamotumma kabaju ata harma elunurga guddatu ya guddatu harka ayya abba ha guddatu shanan elel fatti duwartin shan elel fanna ganyao amfanna feso atete duftani duai go duftani mi gargaru duftani mi me telel fadda ha guddatu jennen ha guddatu jennen Ulfada guddo singala tefan ababo lilli birra fakkatu bareda kana kafte tole kuno adure cast adure inkan ke kun inkan furdati ka baye kuno arka kubashanen to le kubashanen me mal ipsita arka kubashanen kana mal ke sajira la kofsa romo ke satti nipsama mal jena mashanen kubai shanan ha shanan shanan kubarka jedama eh haye shanan kubarka jan jabbi karata yecha turtani mi kuno adure adure fi bashure adure fi bashure bashure ilmomo ilmoisi tole kuno mal farda tole kasumatti kuno ababo ililli birra bai egarita
kuni ho halu halu torbani eh halu torban nu kafte aja iba sabata galo ye kuni mo konkolata eh mal fayedemti kana kasuf mal fa fayedemti strasi fi bakrali kube safi bakari fayedemti tole ni sababot kunis kunis binisata fi mesha mal maliti mesha sare kasareti kasareti dafenis jir kuno kummal manasin ke sagaltu suno kun nyata warri desu kabishani sarif katiyat kana fu namamiti binensis kunun sabarbada yachu tole kuno kanakan wankasi mali watadara fakata bo pakki irathar kabarat yekuno kangaru bai e barichite kangaru kan hundu ma chala kangaru barichite jirta kuno kanale kan roboti kuno alam afano roboti alam adunya kafte mi aye adunya tole kuno aye bai e gari da ana enu jette hanan iye na kanati wahiddu bare chifte nu kafte kai isinilsi me mal amtare isinille na kanati e wa me ma danditi ke kan gara ful duratti mal ngirangawu yatta e fakki ogumma fakki kan akam gara ful duratti yo gudatti mal rangawu yatta pilotti taw ye baye gari da hawi shi rabbi ha gutu jen galato mulfat ga jolle akama argitanitti refu jal qabaratti mana hada harka qalletti takka deettu qanafa ciiftu daqani jajjabeessani achitti mo mana ijara fi turani mana ijara manille nu argisiisani turani achirrattis gorsa dadda kennani turani ammas deebani haadulin siqqeti fi abbootin gada deebani asitti barnoota gurgudda nuuf kennani jiru barnoota gurgudda irra argattanirtu ebbas irra fudattanirtu miti eballe irra argattanirtu ega warri mana keessanteettani daawwacha jirtanis baga abbootin gadaati fi haadholin siqqe baga bacaqii gannaa baatanii booqaa birraa geessan isiniin jedhaniiru baga geettan jettanii kaa isinoo maal jettuun isinis baga geettan jedhamni sagalee kaasa isinilleen ayyee isinilleen baga isiniin ga'e jedhanii egaa kaa isinis asitti argamtanii arra jalqaba haga dhumaatitti waan silaa barbaachisu akka ta'utti nuuf gootanii waajjirra adab turizimillee gareen hawwisullee gareen abbootii gadaatiif haadholii siiqqeellee akkasumas immoo manni barumsaa gaaddisa cilaalotis warri immoo ofii keessaniif ta'e jettanii nu gargaartan hundinuu guddaa isin galateeffannaa ulfaadhaa wayyamaa ulfaadhaa isinii jennanulleen akka maqaa OBN gaammeetitti kara fuulduras OBN gaammeen amma dura Harargees Jimmas Ilubbaa Booris Arsii Karrayyuu amma jidduu kanas Oromoo Karrayyuutu darbaa jira yoo daawwattanii jiraatte warri mana keessaa itti OBN gaammee hordofaa jirtanii OBN gaammeen chaanaalii of danda'e ta'ee OBN gaammeen Itiyoosaat irratti argama Itiyoosaat irratti yoo chaanaalii keessan sirreeffattan warri haftanis ni argattu kanaan daawwadhaa jenna Oromiyaa hunda waliin geenna barri barana bara quufaa bara gammachuu isiniif haa ta'u kan guddattanii bakka geettan kan qo'attanii qabxii gaarii itti fiddan isiniif haa ta'u jenna ulfaadha wayyama. Eshi ani Abubakar Amaanuu jedhama bulchaa ganda kanaati dhugamatti guyyaa irraa gammachuu addaatti natti dhagama. Maal yoo jenne addeen har'a mucoon har'a haadha qanafaa jedhamteeti deeggarsa waajjira Tuurizimii qindeessuudhaan abbootiin gadaa fi akkasuma qaamuun dhimmi ilaallatu asitti argama hawwatii siinqee argaman kun daa'imman guddattuuwwan boruu asii argamanii waan asitti ilaalan kun sarkaa kana gahuun duratti jiruu mucoon kun keessa turte baay'ee gaddisiisaa ture jecha manni har'a amma asitti irra jigee haaromsuudhaaf dhufne kun kanaan dura nama dhuunfaa harka ture. Nama dhuunfaatti kireessee fi ishee dhaabeeyyitani
nama dhuunfaa kireessee fi karaa kafalaa turte nama dhuunfaa sana. Sakkateensa gaggeeffame manni kun kan mootummaa ta'uu isaa irra gaame booda iddoo amma duwwaasaa garuu kan amma biraa hin jigee kushiinaan kun kushiinaa dhuunfaa biraatti taa'ii lakkinaa ture jecha isiin dhuunfaa irraa sana irraa kireeffattee keessa jiraa turte innuu manaa bitti karattuu karaa kafaltii jecha. Sana booda mana sana abbaa dhuunfaa irraa baafneet isheedhaaf akka oolu isa kana gaafa koreetti dhiyeessinu koreen keenya kan kennaa mana gandaa gaafas gammachuu guutuu nurraa fudhateeti deeggarsas nu godhameeti mana kana kennuu qofaa miti akkamitti keessaallee fooyyisina waan jedhu yaada gaafas qabannee sagantaa kanaan gara mootu dhimma dubartiif daa'immaniitti geessine dhimmi dubartiif daa'immanii yaadicha hakkaan nurraa deeggareeti gara qaama dhimmasi deeggarutti nu dabarse haala kana har'a sadarkaa kana gameeti haaruusuuf deemaa jirra mucoon tuni ishiin baay'ee harka qalleettiidha kanaan duras as turte bulchiinsi gandaa akkasuma bulchiinsa magaalaa wajjin ta'eeti deeggarsa garaagaraa daakuu waan tokko tokko godhaafi turan garuu keessa gaffageen namni qabatamaa tasii deeggara hin jiru mana hin qabdu mala hin qabdu qabeenya hin qabdu garuu mucattiin akkasumatti immoo tattaafattee dhuunfaa harkatti waa hojjetaati ijoollee afaanitti qicataa akkasii turte baay'ee. Ijoollee maatii sadii daa'imman sadii qabdi abbaa warraa ta'eef miti waan ammootu horatee haadha mana keessatti ammootu hormaata ilma irraa argateef miti abbaa warraa kan jedhamu yoo firee argate saniif haadha saniif illee kabaja kennee wajjin jiraatee deeggarsa godheef amma kun abbaa warraa qabdee fudhachuun ulfaata abbaa ammaaf garuu maali hin agarre illee birattis hin agarre guyyaa tokko dalaa akka argellee hin beeku hin jira jireenya akka nama hin jirreeti jecha akka nama jiru ta'uu hin danda'u nama jiraate lubbuun jira homaa dalagaa akkasii nama fiigee yookaan baraaree bakka biraa jiraatu waan jedhamu garuu ammootu akka abbaatiitti mucattii deeggaraa akka jiru mucattiin ammootu namasi deeggaru akka hin qabne qabatamatti agarree rakkattee beektee namni akkasitti waa deeggaraa isiinleen tattaafata akkasitti jiraate isiinuu sila daa'ima nama haadha daa'ima gahuu ta'uu danda'u gahuu iyyuu miti odoo umriin hin geenye umriin hin jirreen irratti akka hormaata irra godhameeti ijoollee irratti akka hortuu godhameeti gatii irraa bade abbaan warraas jecha irra hin jiru. Kophaasii daa'imman hojii rakkattee mana jigaa kana keessatti as gubbaatti nama keessatti hin da'u ilmi namaa mana kana keessatti deette dasee itti suuqaatti qorra kana keessa lakkaa daa'ima rabbi ammoo tuhin tiisa deettuu hin tiisa kuhin dhamsan akka reefaa ta'a wootiin siqee kaasisa rabbiitu irra goree qorri daa'ima sun dheeyyi siin dheeyyi garaa lubbuun jiraatte malee namni silaas keessa da'ee as keessa mootu daa'ima guddisu har'a garuu fayyaa guutuu qabdii rabbiin fayyaa kennee fi tiksee jecha. Ayyeemee fuuldura maal godhuufi yaaddan asiin deeggarsi kun kan asiin dhaabatu. Akka hin taane abdii qabna mee maal godhuufi yaaddan. Akka bulchiinsa ganda Cilaalootti baay'ee rakkataan akkasii kun baay'eedha. Rakkataan akkanaa kun baay'eedha. Akkuma reef abbaan gadaa na dura dubbatan kaasan namoota baay'eedhaaf haala mijeessin ammas ifin namoota bakka beektu kan manni ijaarame dhagaan bu'ee jalqabame jira akka ijaarames xumurame jira. Rakkataan akka xumurame kan dura haga abbaa warraa shan ijaa ta'u xumurameef jira. Sagantaa biraa hojjechuu danda'ama irratti. Ammas ammoo kan jalqabbiidhaaf jiru mana gasa 3-4 dhagaan bu'ee fi simmintoo ashaan bu'ee fi kan ijaaramaaf jiru. Isaan keessaa mucoon tun har'a takka amma ijaarsi manaa qofti nyaata hin ta'u jiruu hin ta'u ilmaan qabdi guddisa qabdi. Amma akka gandaatti maal akka yaadaa jiru abbootii qabeenyaa jiru bulchiinsa magaalaa wajjin taane namoota humna qaban jennu hawaasa keenya qindeessin hawaasa ganda kana hawaasa gaarii hawaasa wal gargaaru gubbaatti hin deemne hawaasa keenya qindeessineet amma manni ijaaramaa jiru iddoo akkoreef dubbatame iddoo daldalaati tokko akkaataa hojiitti eegaluu dandeettu. Lammaffa ijoollee kana ammoo dabtaraa fi yaaddoo akka isin yaaddoofne akkamitti akka bitamee fi akka barachuu danda'an namoota qindeessinee qabannee fuuldura deemuudhaaf ijoollee kana galmaan ga'uudhaaf seenaadhaafis galmeessuudhaaf karoora guddaa qabanneerra iddoon kunis iddoo hojiidhaaf ta'u waan ta'eef akkaataa hojii keessa galtee hojjetaa isiin immoo mucatti sochootu tajaajiltee qofa tajaajiltu manni amma irratti jiisan kan cinaa kuni kan irra jige kun keessatti akka mana shaayii turte waan akkasitti tattaafatte asitti mana shaayii goote asii keessa bulti as keessa jiraatte. Nama kana tattaafu kun immoo gaafa carraa akkanaa mijaa'eef kana caalaa hojjettee abdii guddaa irraa qabna. Kanaaf nullee hin deeggarra mana kana akkaataa itti daldaltu akkaataa immoo namni hawaasa itti deeggaru ijoollee akka itti guddattu sagantaa irratti qabannee qindeessinee hawwata keenna abbootii keenna akkasuma abbootii qabeenyaa jiruu fi dargaggoota wajjin qindeessinee haga dhumaatiif duukaa buuneetiin sadarkaa galmaan geessuudhaaf qophii guddaa qabnaa jechuun barbaadeeti. Akkaataa waajjira abbootiin gadaa keenya akkana qindahanii dubartoonni akkanatti hawwatiin keenya hawwatiin siinqee akkana qindahanii dhufanii rakkata akkana ilaaluun kun aadaa bareeda akkanaa warra oduu qabnu oromoon hiyyummaadhaan hin miidhamu oduu aadaa akkasii qabnu wal gargaaru akkasii dandeenyu uummata guddaa guddummaan keenya yoo akkana wal cinaa dhaabbanne humaan qabu yookaan lakkoofsa qofa gatiin qabu guddummaa keenya akkatti immoo abbootiin gadaa mandara keessa akka socho'anii hawwatiin keenya akka socho'anii barsiisuun kun waan imeejaa manaa nuka hawaasa naannoo kanaa jijjiiru qabacha uummata akkana wal cinaa dhaabbatu ta'uu keenya uummata guddaa ta'uu keenya aadaa boonsaa qabatu ta'uu keenya mul'isa waan ta'eef
abbootiin gadaatis hawwatiin siinqeetis waajjira adaabsatiin dhimmi dubartiif daa'immanillee sagantaa akkasii qindeessi OBN gaammeen ammoo sagantaa akkanaa kan hawaasa keessa gabbu'ee dhalattoota boruu kana qaama guddisuu kanaaf yaada xiyyeeffannaa kennee fi saala kanaan dhufee sagantaa akkanaa hojjetuu isaatiif guddina guddaaf kabaja guddaa qabnaa fi guddaa galatooma jedha nuti illee ammoo waan akkasii babal'ifnee akka hojjennuuf hamilee nuti warraa jechuun barbaadetti galatooma. Ijoollee warra yeessaa beewa akkanaatu jira jedha gala ahima hawwatu keessanitti galtanii yoo himtanii jetta ijoollee isinii darbinaan saantii bibirri isinii kennina hin bittaniif wal gargaara gargaarsa akkasiitiitu jira tanallee qalbii qabadha waan nu amma isiniin jennullee qalbii qabadha walii dhagaya guddadha jiraadha urgee gaya. Rabbi akkanaa jedhu an ta'a. Ijoollee warra yeessaa beewa akkanaatu jira jedha gala ahima hawwatu keessanitti galtanii yoo himtanii jetta ijoollee isinii darbinaan saantii bibirri isinii kennina hin bittaniif wal gargaara gargaarsa akkasiitiitu jira tanallee qalbii qabadha waan nu amma isiniin jennullee qalbii qabadha walii dhagaya guddadha jiraadha urgee gaya. Rabbi akkanaa jedhu an ta'a. Ijoollee warra yeessaa beewa akkanaatu jira jedha gala ahima hawwatu keessanitti galtanii yoo himtanii jetta ijoollee isinii darbinaan saantii bibirri isinii kennina hin bittaniif wal gargaara gargaarsa akkasiitiitu jira tanallee qalbii qabadha waan nu amma isiniin jennullee qalbii qabadha walii dhagaya guddadha jiraadha urgee gaya. Rabbi akkanaa jedhu an ta'a. Ijoollee warra yeessaa beewa akkanaatu jira jedha gala ahima hawwatu keessanitti galtanii yoo himtanii jetta ijoollee isinii darbinaan saantii bibirri isinii kennina hin bittaniif wal gargaara gargaarsa akkasiitiitu jira tanallee qalbii qabadha waan nu amma isiniin jennullee qalbii qabadha walii dhagaya guddadha jiraadha urgee gaya. Rabbi akkanaa jedhu an ta'a. Ijoollee warra yeessaa beewa akkanaatu jira jedha gala ahima hawwatu keessanitti galtanii yoo himtanii jetta ijoollee isinii darbinaan saantii bibirri isinii kennina hin bittaniif wal gargaara gargaarsa akkasiitiitu jira tanallee qalbii qabadha waan nu amma isiniin jennullee qalbii qabadha walii dhagaya guddadha jiraadha urgee gaya. Rabbi akkanaa jedhu an ta'a. Ijoollee warra yeessaa beewa akkanaatu jira jedha gala ahima hawwatu keessanitti galtanii yoo himtanii jetta ijoollee isinii darbinaan saantii bibirri isinii kennina hin bittaniif wal gargaara gargaarsa akkasiitiitu jira tanallee qalbii qabadha waan nu amma isiniin jennullee qalbii qabadha walii dhagaya guddadha jiraadha urgee gaya. Rabbi akkanaa jedhu an ta'a.